براسي أبرني يا كان قالوا لي بربادو إنت نفرني بربادو نايزي أنا كان بودي زي مكا أيو لو كان تجينا جبابات تنا بودي خلاص أيوة بوليس كي أنا مقالك يقول ده إنه قالك يقول بو يارتي يرى أنا مكا رتي أمم ملندي هاتي أم ملة تانا نا بو يرى الرابو يندي تومي إيه أنا سوان جلسان يرى ده كندو وان جت كم يا سنتي يو جرات تسي وساي سيزن واقوت يو تو يا كبر بعد دكتور يو جرات دكتورو أتو يوزي أتو نجرتو أنجلنا أتو نجرتو يعني نفسي كذا صدق كم تكوبا فتشو كم أيوة بو يارتي يرى كده ما نوني هاتي أيو ماركو تيجا بان فرا تيجا بان فرا منا جلا بني كاريه يعني الموفي نمني دكالا سيقول اللي سيقول نمني دكالا سيقول اللي سيدا نمني دكالا سيقول اللي هاتي دكالا أوزو أبا بيكو بعد أبا أنك كان نانشو بعد أمود لوي بر ما سيجي سودي ما سيجي سودي ما سنين كرت المدينة تبقى في الجرادة يقول ساتي في الرابع وات باس ساتي في الرابع الباس لا وانا تجد تقول رجلين سايو ما بعد تقول ساعدين دي تو مالي سيجيتي أنا وان تكوب كيس سان أي بايه لقي فت أنا مال في الرقم مال خلاص أجي لقي فت ستة نفسي بقولي قال له جيبني جيبني وانا سنجد نيجوتا وانا تجد نيجوتا ساعتي دي تنجمين كاتي خلاص أجي لقي فت أت أما أنا وبرما تيجي تانا ملكاني فتشو وانت تفيتو معي وانت تفيتو معي يعني وبرما تيجي تانا ويومان سيتا ملكاني أت بار أما هي أكنا ولي قالوا ده يعني دين ولي كتاني ولي تو سون تاني أنا ولي قالوا ده يومان سيتا نا ولي قالته نجارا قبولة سيتا وجنجرا مقدار سدين كau boleh jauh wal Maria tu nak setara dulu ni sudah ni Maria ni wan tu kau na. Ayam mama jita, amma mari dah wali gal. Wan itu wali gal. Si dia aja kita tak mampu dah. Ayam. Dari dikau masih buru kau pakai jap ke araram budak kenapa? माल लगा जना है तुम खाई सीधे वन ने कितने को बना हुआ है वन ने सहन दे सारा कैसे दिख मेरा मुजरान आते हो आइए वन सिमी दे मारता है आइए ना इसी नक्कासी उसी हो वन सिमी दे मार ये तो ना मत मेरा मुजरान वन तो दिन आज जेस बर्बादो मार शिबो देंगे दल्ले हुए तो बुलुम बांबे ने सही तो बुलुम Kalau saja dia bidana raih kena ram. Sana Asia Ayo kita raih ke mana sih bidana murah. Barang makanan sih ke si bahasa garo tu fufuk je cuci Fufuk je kena raih. Amala lagi fat. Fuad wanan kumpul lagi. Ani dan tage tak si area si meda ma fi male. Syara rakam. Dan syara ramah deh mah kami ni sebelah jiran kiya aku tu dan mai. Yo adalah nanggal sih yani jiran kiya yani syara rat marah ada. Pakai sen kamu. Boleh sara nama anu jira apa? Tanah kami tu esat tiba itu. Wah, tanah esat tiba itu. Wah, mana nyaji sih no bazer. Par nyaji sih so basu mati namni ko. Nama di. Jireng nama di sini nak gudute begora. Ateo sih terus. Ateo sih jadi abis sih. Dikenya raka sih sebut tu sah. Isi sudah jadi jual. Asia sudah jadi. Asia sudah jadi kalah. Ayo lah, jadi viral cukup tu. Abba sama ini nagar. Isin silamu dugaan firaketi. Asia. Dubu koratani mai raga udah dapat. Asia. Warri biaya koratnya gamman ma bayi kubu udah dapat. Asia tanah bar fira isi desi dapat ni warri biaya. Umbe gure na hati tille umbe gu jeti. Hatimu. Jadi nutu boleh so. Abbemu. Wan isin dalai demo. Wan abbeda lagi mo. Abbeda gitu. Barama isi anak teh mati, ya? Isi gafar berat buman aman dupa dulu wan. Wan dalai deh kan mo. Roro kanan narat ofte amata mega narat ofte kan mo. Kana jalat teh jibbite isin. Nafsi le ko bolum mati tu wari tu yo debi. Nafsi wali galle tu yo debi. Wan nafsi dabar sini kan. Dabar so kabda ate dirkam. Dirkam. Mali. Karena dirkam nafsi ujur rat dalainne. Hatta abang ke nalle yo dugaan agar te mi duga masan insimi dah jadi. Inno yo. Mana mi duar ganjir tu?
maal si godhe akkam sirka maafi baaleen jidduutti amata kana guutu ture amata 18 bari isiin maasi awwaaltedha tiisee si Siapa yang kennattee awwaalame? aboo tiisee si kennattee bari hin beekun Tiisee nagal jeera rakkootii yaa'anii bakka mana seenee dhugee waa nyaatu dhabuutu nagal jeera naa bira isii si kennate maasiin na kennate xiqqeenya maasiin na kennate kijibiin maasiin waa na kennate hundaayyuu dhaga'u jirra warri biyyaallee walii haasa'u jiraame ina laan tayyii batama sibiiluu kan irraa kenaa soyin amma walii galatti haasa'an hafuudhus hin jiru jedhe yaa dantaa keessan sin jireenya keessan jiraatanii maan irraa laata yaani namni sin jidduutti miidhamini wanni kun siila jaalala akkana godhaa jechaaf sin jedha malee maan na ilaala silati maatu turraatuma argite yookaan obbolummaan xiyyaftee yoo isii fuute qofaan jettu waa namni dhumini isiin tunaan mala isii yaani yoo isiin fuudhin maaliif namni isii tanarraa ani isii tanarraa amma waa hedduu naa goote ta'aa biyya naa goote si caalaa jechuudha si caalaa natti isaan obboleessas taatu si caalaa wayita rakkoon bira dhaabattee wayita wannan na bira gattaa sa'aatiin fuutu godhatana jee godhatin ikii maal sikaadhu taate hin godhattuu siin jedhe hin godhatin ikii sikaadhu godhadhu maaliif ofitti deebi maal ta'a sa'aatiin amma naafsi walii galtee waan jettanii godha waan jedhe godhii dhammi yaa bar maaltu badee na sanii mana karaa Aja? Garuu amma san dura wanti dursu maali? Lubbuu namaati. Laa. ilma warreetan warreetaan ammootu iyyuu asii keessatti bashaaraatti naan jedha yeroo taan ammootu sa'aatiif qubee ofirraa hiike naan jedha yeroo taan uffata guutuu ofirraa baasii qullaadhaa godhu naan jedha Waa hundaa siif yaa. waan ati miidhina maal ta'e Amma laala jee? Walii gallee jirra barbaade. Amma walii gallee. Amma maali beeyda waan ta'eef? Tokkuma jette. Asiyaa kalaas waan yaada isinii fudhadha. Waliin galaan Asiyaadhaan. Si galee? Amma si geessaachi Asiyaa bira. Asitti koottuu jedheen mana kiisanitti keeriyaa fi koottuu jedheen narratti cufatte bilbila lolte. Amma kalaas eegaa isiin akkas taate ani immootu yaa si isii bira geessee keeriyaa fudhadhee deema. Mee uma yaadda sanuu nu godha walii galaati isii maana. Akkas feeta miraa numa miidhuudhaan bar wanta itti Asiyaa fuudhi jettuufis Asiyaa ammaan akka jireenya kiyya balleessitee nama raachituuf waan biraatiif himte. maal nagal jaan yoo barbaade fi yaa godhamu lekka isin si mara jette maaliif irraa Maa gaafa dura maal jette? Maa afaan shan dubbata ta'a kudhammaa dubbata. maaliif Asiyaallee namni sitti ergeenuu akka isiin jireenya kee balleessituufi naan jette. Akka isiin akka ati ani faayidaa dhabe kanatti abbaa keetiif haadha kee wallaaltee ati akkuma feeti taatudha. Naan jette moo hin jenne? yoo jedhe sun yaanii ati kam keessa laallattani Ana kamtu naa ta'a miti yaadha. kanarraa eegatama qolsiifiitiin kanarraa Ana amma bara kamtu naa ta'a miti yaadha. harkatti naa jijjiiru Kalaas si geessa isii bira. Isii bira hin jijjiiru yeroo baanu qofa si jijjiira. Yeroo baanu agartee miti harka si jijjiiree sahin fiigu walitti utaalaa hin jirru yoo narraa itti si duuka deeme maal qaba bakka mara bara situ anan manatti utaaltan jenne sodaa keellee hin qabu. xayyiin mana keessi narraa hiikika Bara waan haatee dalagdee kana mataa na haate nyaachisa. jechaan waliin Kana siidhe kun illee ana osoo hin taane haate. nambuutiin sibiil namuru jira wala Bar haatetis hin jedha kana hunda. haateti haateti jechaan waliin haati namaa gaariidha hiiteen irratti waan feetelee taate Ayya duuba haati bar akka dhageenyetti karaa qajeellaa irratti ilmoo guddiftu. alaayyuu alatti namatti fayyadamee yoo namni alatti namatti fayyadayyuu bare dhiiga isaa yoo ta'uu beeke bar jala seeneetiin oduu habar dubartiin eessan ilma dhiiraa sana maa seera mootummaattu yaanii haati haa fudhattu jedha Amma daawwattoota kiyya walumaa gala jechuudha amma kalaas Asiyaa ittillee dawwala ittillee barreessa itti himee jira. Bakka ansiin jedhetti yoo fidde malee Hamza keeriyaa ijaanin argattuu ijaanuun agartuu naan jette keeriyaa awwaalte jette. Bakka ani hin beekne manni illee bakka ani hin beekne waan ta'eef. Ani amma walumaa galatti bakka isiin naa beellamtetti sobanuutuu na qaban shira takkallee irratti yaadu jechuudha. Homa fedhellee yoo ta'e waa takka irratti wanta ani yaadu hin jiru Hamzaa ni geessaa fi keeriyaa ni fudhadha. Kalaas wanti godhu hin jiru. Mara yoo jabaatte yoo Hamzaan jedhu kanallee taate keeriyaa jedhee ni godhan.
lubbuun keeriyaa baduu irra yoo dirqama akkuma Hamzaan jedhe kana isii san fuudhuu qabda kan inaan jedhu taate wanti godhu hin jiru ni fuudha jechuudha. Sababa kiyyaan lubbuun nama hedduu hin badini. Nama rakka ulle waan barbaada ulle intala dhalaatiin intala dhalaa kana hundaa irraa turuu gangee fokkataa. Isii manatti deebisi waan isin jette san godhii fi achi booda mootummaa iyyuu biraa rakkoo biraa yoo keerii haala namni biraa kakka amma fakkeenya Suleeman yoo qabame ilma dhiiraa ta'u waan ta'u dararaa keessa turuu danda'a bahuu danda'a baduu danda'a ilmi dhiiraa homaan ta'u garuu dubartiin yeroo akkatti si jecha luminan baay'ee yeroo Suleeman baay'ee jira baay'ee baroo haka feetanii yoo harkaan nu galfattan akka turree dararaan jiru awwala fatiraa keessa jira yaani bahullee kuufeetumaan bahe duuba nuti isin dararaa jira daragachuu jira natu isin dararaa jira ana isin dararu jira si abboo kun maayin daawwattoota kiyya amma walumaa gala jechuudha kalaas wanti godhu hin jiru Hamzaa itti geessee kun waa takka hoolan asiin ittima uffata guutuu irraa yaasa kaan bishaan quraanaa kaan hin dhiqa qaama akka daa'ima taate affaasaa qofa irraa hin jijjiire kana mara maaltu na goosise osoo inni duraan na miidhutti ture osoo inni jireenya kiyya balleessuuf deemu wanti kana hunda godheef ta obbolummaa san garuu inni ammallee siirii namni hedduu asii qabaa bakka paantii gara na laali gara si laali jechuu jirtaniimi laalee achi barbaadee as barbaadee dhabe mana yaalaa wanta niin geessa jedheefis waan jedheef qabaa amman dubbadhu walii galatti waan jedheef qabaa jechuudha daawwattoota achi immoo waan takatti qofa shakke Hamzaa yoo takatti sanii waa ta'e malee nagaya qabaa jireenya kiyya balleessuu dhufee jechuudha amma sanillee itti deebina ka durseen amma maali keeriyaadha keeriyaa kalaas Asiyaan akka duraanitti miti akkuma jette humnallee jabeeffattee jirti nallee mootu na dhabamsiisuuf deemutti jirti yookaan immootu keeriyaa akkaan ijaan hin agarre godhuu barbaade kana waan ta'eef Hamzaa naa fidi jetteemi dura Hamzaa barbaada jetteemi Hamzaa hin geessaa fi isiin immootu keeriyaa naa fiddii jechuudha kuni dirqama akkasitti walii galeetumaan lubbuu keeriyaa achi baraarfadhee baasee sanbooda mootu jireenya kiyyaa waan naa ta'u anuu ni beeka yookaan sababa kiyyaan lubbuun keeriyaallee miidhamte Hamzaallee miidhame namni biraallee hin miidhamini Suleemanillee hin miidhamini harkaallee bayu yookaan mallee waan isa muudatu hin beekne kana waan ta'eef rabbiin nu haa gargaaru ani lubbuun nama hedduu baduu irra isiin sun jireenya kiyya naana tokkochi jireenya kiyya balleessite yookaan hin dhiifte rakkoon qabu akkuma yaadan san iddoo haa milkaa'uufi garuu amma jalqaba Hamzaa geessee kalaas wanti godhu hin jiru Hamzaa kun sa'aatii ammaa kanarraa eegalee ani Asiyaa bira geessuudhaaf qophiidha jechuudha sa'a ammaa tanarraa eegalee wanti godhu hin jiru daawwattoota kiyya kana haga wajjii cinqame akka obbolummaatitti illee wajji rakkadhe dhakaa mataa keessa keettee hin beeku waan isiin goote moo haadhumatti dhugumaan akkanumatti qaree guddisee takka ka haadhaan moo rakkoon qabu amma booda dhiini kiyya sababa namni biraa namni nagar namiidhaaf deemu guutuun sababa haadhatiin namiidhaaf deemaa jechuudha guutuu haadhaan na erge viidiyoo tanallee ol naa kaa'a warri kiyyallee guutuun zariin tiyyallee dhiinni kiyya asii yoo na buusan isaan ammallee akka dhaadachuu jiranitti Asiyaallee akka isiin itti natti dhaadachuu jirtu warra kiyya guutuun addaan na kuteen jireenya ofii jireenya kiyya eega bade jireenya isaa balleessuu qabaadha namallee natti bitanii yoo lubbuun tiyyallee osoo an as keessaan baane kana baasan taate lubbuu tiyyallee yoo ka itti taphatan taate ka lubbuu tiyya taphachuutti jiru haadha Hamzaati yoo mootuu ana rabbiin asii na galchee kana hoolaa suma dhiisee deeman akka yoo hojii rakkadhaa miti garuu waa takka qofa qaba carraa takka qofa na biraa qaba inni carraa sallaalee carraan sun yoo hin taaneef inni jireenya kiyya balleessuuf deemame haa badhu gara badeetti ofirraa gadi dhiisa jechuudha sijjammara ammayyuu Asiyaa bira geessuuf jiraan achi iyyuu deebii harka kiyyan seenuu amma inni jiilee jira safara kiyyan ga'uu jechuudha awwalii galatti lubbuu yoo jiraadhee rabbiin biyyan na galche
waan anaaf hamzaan dabarsine haatillee ma dabarsitii jechuudha akka ta'e illee ta'u irraa kafala abboo jaalatta jibbite isii irraa kafala bara naaf ati yoo walii galleeyyuu allaan sihii kalaama haadhatee yoo tan dhageen abbaa keetu maqaan dhoyne bari isiidha kasillee qareetin natti erge eessa jireenya ka isaan hangalchuu bara nam dhimmi kiyya jiree anamma walii galatti amma walii galatti bu'ii gaaratii yaada singalchu amma bar seera jiraame biyyi bu'ii irraa bar biyyi seera jiraame fedhee seerri jiraate bar biyyi keenya seera jiraame seera jiree eeywa biyyuma seerri jirtu san keessatti agartee miti akkana hidhalaa laate akkatti hidhee dhimma isinirraa qabdu gaafa bar biyya ka isiina yoo taatu obboleessi kiyya shamaallee taatu waggar isi geessu bara namallee isiin ajjeesan jenne sababa jireenya kiyya balleessuuf deemtu sibiila kana itti galchee agartee miti gaaf anummaan itti galchee agartee miti akkanatti ilaal itti micciiree dhimma nama kana guutuu natti bittee dhimma natti ergiteef kana si garsiisa hin deemtaa asiyaa bira amma karaa gabaabaa si himee asiyaa bara asiyaa bira ni deemta kiyyafan kee lolli barbaadu sitti lafanni si barbaadu na dhiisi ani kana booddee si maqaa aayyoodha wakkan dhageenya gabaabaatti tana booddee kala sayyee obboleessi kiyya qaalii kiyya godheeti ennu qaalii kiyya godheeti bu'aa irratti jirra maqaa irratti amma malee ndee haati ammallee taanaan irraa irraa bu'ee ndee toomi anis waan jedhe san irraa deekuu danda'u waan jette kam xiyyeeffan ta'e yoo jiraatte isii san waa goota yoo du'e akka barbaadde godhe yoo jiraadhe garuu atuu hin jirtu anjaanan atuu hin jirtu yaani nafsi keessa dirqama tokko baafachuu qabu eeywa bu'aa irratti jirra kate maanni wanni haate ayyoo maal goote gabbaan ofirraa mana jalaa banee gaarii yaani ilmoo fi namni diqaalaa si godhe illee isii namni diqaalaa si godhe illee isiidha namni diqaalaa si godhe illee diqaalaa osoo abbaa beekuu baadhe abbaa hange kana naanchuu baattee ammoo tuluu bar maasi geessuu didde maasi geessuu didde maasi hin kadhatte ilma dhiiraati bakka fedhe jiraatee